Baatii kabajamtuu ji'a araaramaa tana keessa nama lama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tawbaa isaanillee irraa hin qeebalu, rahmatallee hin godhuufi, dilii isaanillee gartee Rabbiin hin araaramuuf. Viidiyoo tana dhageeffadhuuti obboleen keetiif share gootu malee bira hin kutin. Hadaraa hadaraa nama lameen kana hin ta'in. Bismillah ar-Rahmaan Rahiim Alhamdulillah Rabbil Aalamiin Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam thumma amma ba'd. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nama lama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ji'a kabajamaa kana keessa tawbaa isaaniillee irraa hin qeebalu. Nillee hin araaramuuf duba. Subhaanallah, namni kun khasaarawee duba. Kaduraati akkaan isinitti hin dheereessine, al-musirra ala dhanb. Nama gartee ji'a 11n dilii keessa jiru san baatiin Ramadaanaa seennaanis hin dhiisin diluma san gubbaa jiru. Walleerraa tawbachuu barbaade wallee san hin dhiisne. Ijaan gartee waan hamtuu laalaa bahee gartee waan sanirraa tawbachuu barbaade irraa hin tawbanne. Al-musirra ala dhanb, nama dilii irra jiru, gartee dilii silaa irraa tawbachuu qabdu sanirra yoo ji'a kana keessa gartee osoo Ramadaanni seenin akkuma irra jirtu san kataatu taate, yaa obboleessa kee, yaa obboleetti ta'e, halaaka irra jirta, of dhaqqabi. Guyyaan kunoo ayyaama macduudaat, guyyootii lakkaawamtu, akkuma Rabbiin je'e sani. Kunoo guyyaa meeqa akka geenye laali mee. Ati ilaa ammaa hin toobanne dilii irraa. Rabbiin bar nama hedduuf araaramaa jira, nama hedduuf gartee ibidda jahannamirraa bilisoomtan je'ee waraqaa ragaa hiraa jiraaf. Rabbiin anaaf ati warra sarraa nu haa godhu. Nama dilii irra jiru san hin lakkisin, Rabbiin toobaa isaa irraan qeebalu. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam gartee Rabbiin ummata kiyya nama hundaafuu ni araarama nama tokko malee jee. Sunis nama gartee dilii san agarsiifatu, nama dilii saniin boonu, gartee irraa hin sheenooyne, gartee ka agarsiifatu. Inumaa yoo Rabbiin isa dhoysee isa sattarellee ka ganama gabbihee of himu jaaduba. Tanaaf dilii takka Rabbiin sii dhiisuudhaaf ulaagaa toobaa guuttadhu. Ka duraati irraa gartee sheenawi. Lammaffaa iqlaa'a dhiisi, badiirra jirtu san lakkisi. Osoo baduma sanirra jirtuu Rabbiin waa takka si hin godhu. Siifilleen araaramu duba, yaa obboleessa kiyya. Ka duraa namni ji'a kana keessa hoonga'u, ji'a Rabbiin rahmata akkana bal'isee hiru kana. Mee laalime, ati faarmaataa gartee dilii tee hunda Rabbiin itti sii dhiisu heddummina laalime. Man saama Ramadaana iimaana wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Namni guyyuma Ramadaanaatuu gartee Rabbiin jecha ni soomana jee haala lakkaawwatu, Rabbiif jecha soomane, Rabbiin dilii isaa dhiisaaf. Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi. Namni Ramadaana dhaabbate haala Rabbi irratti irkatee, Rabbi irratti saabbatu, Rabbiif jecha namni gartee dhaabbate, leeyli taraawih dhaabbate, Rabbiin dilii hunda dhiisaaf. Ji'a rahmataa kanarraa hin hongawin, yaa obboleessa kiyya, dilii irra jirtu sanarraa deem. Ta lammaffaadhaa, namni hongawaan ji'a kana keessa nama miidhaa namaa irra jirtu, haqa namaa nyaachaa, haqa namaa san gartee kan irraa toobachuu barbaaddu san yoo galchite qofa Rabbiin kasii dhiisu. Yaa obboleessa kiyya, haqa namaa kasirra jiru san deebisu, Rabbiin siin araaramu. Odoo Leeylatul Qadrii yaa Rabbi jechaa bultillee Rabbiin siin dhiisu. Namni miidha irra jiru, ammallee namuma miidhu jiru, ammallee haquma namaa nyaachaa jiru, ammallee haraamuma nyaachaa jiru, Rabbiin gartee haqa namaa siin dhiisu hanqa gartee haqa sirra jiru san deebistutti, amma boodallee nama miidhuu hanqa lakkiftutti. Tanaaf dilirraa ta irra jirturraa deem, lakkisi. Akkasuma haqa namaa yoo sirra jiraate ofirraa deebisi. Yoo nama miidhu jiraatte baatii Ramadaanaa keessallee, yaa man dhalladhii maa kafaahu rajabun hattaa casaa rabbahu fi shahri shacbaani, yaa ka rajabni sii gahuu dilii dilii dalaguuf rajabni sii gahuu dhabee shacbaana keessallee dilii dalagaa be, yaa buubar, amma Ramadaana jirra, yaa obboleessu. Akkuma Rabbiin lallaba baasee, yaa baaghiya sharri aqsir, yaa ka dilii dilii malee taa'uu hin dandeenye, meenuma gabaabbadhu. Guyyootiin isiinu guyyaa 30, lubbuu tee rahmata godhiif, irraa gabaabbadhu. Yoo nama miidhu jiraatte lakkisi, miidhaan namaa yoo sirra jiraatte galchi, dilii irra jirtu sanirraa gartee iqlaa'a godhi, harkarraa furadhu. Rabbiin nama lameen kana odoo waan fadhe godhee toobatellee Rabbiin hin dhiisuuf. Ka duraatii diluma irra jiraa dalagaatuma gartee akkamitti toobaan tee taati duba. Ka lammaffaati miidhaa namaa Rabbiin siin dhiisu. Waan lameen kana ofirraa eegaa ji'a kabajamaa kana keessa warra ji'a kana keessa Rabbiin isaan milkeesse nu haa taasisu. Hadhaa wasalli Allahumma wasallam wabaaraka alaa nabiinaa Muhammad. Viidiyoo tana sheer walii godhaa. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.